isu bakka jirtu naahimi jeemi nini maaf haarufu sodaati qabaachuu waan haarufu bakka jiru nini maaf jechu maaliif jennaan soduma isaanii tun qabu amma booda garteemi namutu walfaa namutu yooluma san qofa akka xiqqeessi qeensaa harraa cabu ana amma booda kin maaran biya kana amma booda wallahi jireenyuma kanan barbaadu jireenya kan ififillee du'eetiin namallee jechuu dura nama wal ficcisiisatiin ififis haana jeesanii jeemi amma booda hunda dura naaddu'a sodaa nama takkaan qabu isaan hunda dura naaddu'a maaliif jennaan yooluma san qofa gadisuu baatanii waan isaan godhu arkuuf teessanii inumaa isin video isin martee video isitu hatta YouTube isi jalaa seenee laaluun fadhu akka tasaana rabbu yoggaan ifin laalu daaba kiyya hatte daaba kan kee intal daaba kan kee maaliin godha daabni maali magaalaan jiru daaba bitadhu suuqa jira bar dahabni suuqa jira akkuma dahaba suuqa raabita sanitti anis daaba suuqa raabitadhe maallaqaa bitana fakkaatte kanaa bita kanaa dalaga kana qabaannaan gooma feetee mush daaba waan daaba walii bitta maaliif jennaan daaba kiyya hatte warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi daawwattoota kiyya qaqqaalii kan biyya keessaatii fi warreen biyya alaa jirtanis salaamtaan diyyatu annee raakate barartee bikka jirtutti isinaa dhaqqabducha deebi'ee dhufeetiin jira. Duniyaan irraa maal deebitee maal jechuu deemtiin jechuun keessan oolamu dhugaa dubbachuuf akkuma quba qabdanitti jarri qabame nu harka jira nu bira jira mootummatti illee kan nu wallaallee ammallee gaafachuu jira oduu fuula miidiyaa dura hin ta'in gaafachuu jira obboleeyyan kiyya maa irratti ilmaan kiyyaaf dhaadatan maa irratti ilmaan duniyaa fuutan aniin tun dhimma maaliin naqabdanii jeetiin gaafachuu jira jechuudha. Wanni nuti sittin erginee nama biraatti erginee gutakkaas khalaas nuti dalagaan teenya tanumaa nuti kanumatti dabbaraa dalagaan teenya tanumaa ammammoo micciir hasilaa guddaa isaanii san garteemi himuuditi wahuma takkaa himuuditi ani duniyaatti erginee nama biraatti ergee nuti dalagaan teenya tanumaa malee himuuditi jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya nadhoon silaa isaanii wajji waan san daleeddu dhaadannaa isaan naa dhaadachuu jiran kaleellee agartanii jirtanii arralee fiidiyoon urjiin martee gadhiiste eegumaan ta'in wallahi dhugaa dubbachuuf arra keessan qabu waa'ee fiidiyoo maruutii fi kanallee arra keessan qabu warran guyyaan kun kamsaa caljeetiin mana kiyya firataa jira keessummaan nabire jira abdirra dawwaltee gadhiistama godin dhiistu yoo gadhiisu baattachittiin sii dhufaati hulaan dhadhaati hulaan irraa banaatte jechuudha. Hulaan dhadhaati hulaan irraa banaatte silaa onnee qabaattee gama kiyya dhuftee hulumatti yadhadhoo dhiisii bikkuma jirtu natti himtee akkatti rifeensa isii qabee mana kanatti isii deebisee mana irraa qabdu bichaa isii gaafadha. Isaan rakkoon isaanii isiinis jaalala abdiitii fi miti akkana godhachuu jirtu jaalala abdiitii fi akkana hakkoo godhachuutti hin jirre arkuu jirtanii namni tokko nama jaalatee sinfadhuu je'een jaalalti tunis dirqiin taatu isaan dhimmi isaanii dhimma jaalalaatii miti. Dhimma jaalalaati miti dhimmi hayaata duniyaa dammarraa jechuun jiran hayaata duniyaa an hayaata kiyya dammarra hayaata duniyaa dammarra yoo ta'ani hayanni keessan hin dammaramin dhugaan isin hima hayaata kiyya dammaruu hin dandeessan an hayaata kiyya isin harkaanaan qabdan tamaam isin na dhuumne kana uume rabbii waa takka godhuu hin dandeessan rabbii tokkicha malee ilmi namaa waan takka nama godhuu hin danda'u namni wahii nama goona jiru ifumaaf waataa malee waan takka nama godhuu hin dandeessan tokkoffaa urjii arraati silaa nama sammuu qabu taate guyyaa arraa guyyaa dheengadda mana kiyyatti akkasii waywaatte booda fiidiyoo namaruu hin qabduu ta'uu ture. Bas ati ilmoo namaatii mitati ilmoon namaa ol baatee nama taruma takkatti dubbatan. Taruma takkatti dubbatan ati muqaffilummaa ta'e maali talatti dhala maali shayxaana moo nama wanni nasiin jiru shayxaana moo namaati namummaan sammuu qabu hawgu takkatti dubbatan takkarra lamatti dubbatan yoo na jala haftee obboleetii nadhiisa khalaasiif gaaganaadha. Nadhiisii dalagaanan godhatanii aniin tun dalagaan qabaa dalagaanan godhatanii nadhiisii fiidiyoo naamariin isin hin jenneen kalee je'ee kalee fiidiyoo isin marre siif intalti isaaniis tamaam yoo na barbaade kiyya qabaatan bikkaanan jirutti koottaati dhalaa yoo taatan narraa hafaladha bas fiidiyoo ol baatee qilleensarra naamariin dhalaa yoo taate akkuma sodaa duniyaan qabuuti hulaa duniyaa gizeen dadhe hulaan irraa bannaan jettuun an hulaa banuu mitiiti dhugaa dubbachuuf bikka jirtu natti hime yoo bikka jirtu natti himte an nama bikka ati jirtutti dhufee ani nama bikka ati jirtu dhufee rifeensa kee kana qabeessi harkisee bikka ati jirtu irraa si baasu bas bikka ati bikka jirtus baasu ifimuu dittee sodaattee yoo gadhiiftan gadhiiftu baattan waan isin godhu laala yoo naan akkanatti hogguta akka qaleetiin wal cinaa isin ciciibseetta yoo guta dhaadanummaantu maaliiti dhaadan ijoollee jira nunnu jira namatti gudaan irraa dhiistee guddistee jira haasawaa fi waan hin taaneef waan akkanaatiin sodaachistu. Tamaam ani nama dhaadannaan akka ta'etu sun sii xurxura tanaa xulxullee
waan hin jirre waajibir qudura namatti sodaachistu miti. Ani funyaan keessan garteemi funyaan keessan khawaa wanti itti dirtee deemtu si diree funyaan keessan sin futtaasinan dhaabbadhi shuqula duniyaa keessa. Gizeen usin je sivin video maru jira wasaka najasa video number sin jenne arraboda video number ni sin jenne mal raqab dantalati maltu na rasibate video number yo dalatate yo anne qabatte khottuha bikkan jiru fi balbalati beyti samboda iblali dalate taw kastin sibiqan nanna an jiru khottu yo dalatate sodatu hattu taw khayf dagateti array numa tolka qabda marti gefute marti magala jirtiti amma laqani qaba malayni ma hordoftoota fi qabjamtoota ya marti array isin ul qabdu san qubasi irratti marti hatitti afanin qabete dubbataati yoona qubaati marti tiqaate san sirra mure singarsisi ya hatitti yoona singarsisin ani duniya miti dhaadanna atina dhaadatte tana tuffi kanna tuffatte video takarra lamara naamadu jirtu tana sirra hin dalaguta tamam tuffi kanna tuffatte si fakkaatun akka ta'eeti funyeen akka ta'eeti sangarteemi akkam ta'uu feetan tan maaltu narra isinii jira waatu narratti isinii bade dhimma maaliin na qabdanii shuqula kiyya keessaa bahaa isin hin jenne amma immoo dhaadannaa kadhaadate micciir isin jettan garteemi isinaa micciiru yoon akkanatti hudduu isaa isa micciiree isin garsiisinaan talalaatuun annamaa miti waan narraa qabu dhimma narraa qabu tamaam gaafadheetiin sanboota takkatti mootummattiin kan wayi gadiin sii dhiisa sodaateetiif hin gasii dhiisa tisattuu namne laallibala afaan kee oli qabaddu naashidaa naxala haati takka afaan keessa dhawite hin guddisin ani duniyaan tawaayettuu miti tamaam duniyaa jecha takka asirratti hin deebisiniif amma boodaan siimeetiin jira takkarra lama ani nama halkan takkatti za'a 24 keessa bakkaatti girtuu si baasuu danda'u takkarra lama beekaatiin akkanatti sirraa usu jiraati qaanfadhuuti giseen siin jee duniyaa yoo nuti rifeensa siitiin akkan chittiin fannisin jette saniis mi'oonnee qabaattoo hanqama duraa isa jirti hanqaan balbalee jalaa kaasee ilaa gubbaa seeru sana isa jirti yoo isin kaagaree ummattanii jirtan lakki duniyaan namaaf duubaan qabdu nuti dhalaadha nuti nama lama waa'ee goonaa waan jiru sammuu keessan jiraa miti dhiira isin duuba jirtu fidadhaa kottaa dhiira fakkaattuu akka ta'isanii isin duuba jirtu gartami fidadhaa kottaa yoo ana waan gootan waan takka nan gootanan dhufuun albaatii isinitti hin ta'in dunii waa goonatti dhufuun albaatii isinitti hin ta'in nadhoo tamaam maqaa dhalaa qabatanii wanni akka ta'isanii tun keessaafuu naashidaa haati afaan keessa dhoyte hin guddisin isin lachootu jaalatti dirqitaati jookaanuu jaalatti dirqitaati ilmoo namaarratti dabbartanii ani wahiin muqaffil akka keessaniiti nama isin ilmoo jalaa fuutanii duniyaa akkamitti maraachinii akkamitti nuti waan jenne san inaada keenya san hin guuttatinidhaan arrallee borullee anumaa jiru inaada hin guuttatan ilmoo diyya fuutanii niin du'e an akka keessanitti hin duutuudha ati faan barata urjii ati tajiruun duutee barati tajiruun duutee bar namaan dheengadda mana keessatti arra sila afaaniin qabattee ol baatee dubbataati arra afaaniin qabattee ol baatee fiidiyoo nan martu wasaqummateeti malee wasaqummateeti fi naashidummaa ilmoo haatee afaan keessa dhoytee hin guddisanii hattitti arra inumaatu ol qabdeeti akkasin nagarsiista ol qabdeeti hamartii magaalaa hirtettee nagarsiista ani duruu mana bunaatiin itti seenteensee hamartii ati ubarra nagarsiisan yoo nan quba keessan sirraa muree sirraan fuudhin ani duniyaa miti dhaadannaa arra naa dhaadate san bichaa gaafa harka kiyya geesse wahuma jettu yoo nan qoraasuma jalaa hudduu teessin oliin anummaan tati gartu tun qoraasuma jalaa hudduu teessin oliin ani namaa miti eegaa na jala hafisiin jee na jala hafuuditti eegaan na dhiisi jee na dhiisutti wooma ati narraa qabdu dhimmuma ati na qabdu bichaa bas sanuma naa himta maal intalati maaltu narra sii bade nyaadheetiin si dhorkadhe moo maali dhimmina qabdu maali intala kala fidattee san fidattee maan dhufin mana kiyyani beeytaa intala kala fidattee san maa fidattee dhufin sodaateetiif yoon akkanatti hulaa sirraa hin banaa kottu hulaa anaa sirraa banaa kottu akkaan sodaatee hin qabne ni beeytaani hulaa anaa sirraa banaa kottu nama biraatii miti za'uma mana irraa kaatee na dawwali duniyaa mana jirtaa hijii narra dawwali yoon an sii jalaan banni an dhugumaanii maqaa dhalaa kana dhalummaarraa jijjiiradha ani yoon an sodaateetiif urjii hulaa sirraa banuu dhiise ani dhugumaanii sodaattuudha sodaattuun dhalte tamaam
laakiin ati sodaattuu ta'e dhaadannaa numa dhaadannummaan ta'e tummee dhaadannaan zaa diddamee furnaadhaa tuttumee onnee yoo qabaatte as bee akka dhalaatti as bee dhalaan ta'a ol as baatee fuula dura walaasoytuun beekan dhalaan as baatee fuulatti walaasoytuun beekan dhalaa sodaattuu deemtee miidiyaarra fiidiyoo namaa martuu miti anarraa jecha ati qabdu siiniin jaasirratti bas waan xiqqishoo naqaan fakkisee jira awwasa hummaa akkati asooftuu kana asitti asooftuu kana miidiyaa irratti noofu sila arratti na bira dhuftee garteemi afaan akkasitti namaan arrabsan afaan keessan keessa akkanatti dhaqdhaq godhee si guba takka ati afaan keessa si dhooytee si guddisne waan siin galni jira malee maayyibii arra deebitee duniyaa yoo firraa sin dhorkin hulaa sirrittiin dadhaati hulaa teessan narraa baneetta onnee tam qabaattee balbalati yaa'u baataati onnee silaa qabaattee bikkumaan hin jiru dhufte ati dhalaa ta'uu ta'e beekatiin barakkasi sirraa keessi dhiisaati akka sodaattuu taateef irraanfatteeti tadheen gatti akkasii wayiwaattee maal lama buutu sana eenyusa urjii biraatiin tume urjii biraatiin akkas godhe if irraanfatteerra tadheen gatti asan turuu irraanfattee kana ol baatee fiidiyoo naa marta micciin harka jira micciin hanqaan dhugaa himsiisuu gadi dhiisu hanqaan dhugaa himsiisee ilmaan namaa haguure amma dura ilmaan namaa haadharraa ka maallaqa buusise nama amma dura maallaqa buuse hanqaan takkatti himsiisee sanuu gadiin dhiisaa mootummattiin kan kana booda san booda mootummattiin kan malee akkana gadiin dhiisu akkana gadhiiftettee qeensa fi cabsiteen ta'in onnee qabaattuun haali sanoo isa jira kootu jinkaa siifi haali wajji kottaa ni beektan mana kiyyaa siifi haali ni beektaati ni beektaniiti mana kiyya kottaa almuun yoon an sodaa teessanii fuulaa isin jalaa banuu dadhabee toojaati fuularraan na tufaa gaasan dhugatti an duniyaa miti tamaam sodaa teessan hin qabuan arrallee borullee duniyaan sodaattuudha duniyaan na sodaattetti akkamitti maqaa kana ol baateetu fiidiyoo naa martaan an siin sodaadhaan talan siin sodaadhaa sii urjiitiin sodaadhaa mee dhalaa akka teetii meeqa fidadhuu kottoon akkaan ulaa isin jalaan banne laaltaati dhalaa akka teetii meeqa fidadhuu kottu tuulaa na dhadhaite akkaan ulaa sirraan banne laalta duniyaan sodaati gaafa ulaa banuu itti abdi ijoollee san gadhiisa moo gadi hin dhiisu siif gadhiisa sodaateetiif si gadhiisna sodaateetiif ijoollee si gadhiisna ati maali sila ati hoggaa sodaateetiif si gadhiiru san ati maali ati urjii akka taateef irraanfattee nama hedduu duuba jirtan san garteemi saniin baruu barbaadan nama hedduu isin duuba jiru san ha duniyaa wahii qabna jiru san as baha yoo dhiira taatan as baha akkaan ulaa isirraan banne laaltaatiif akkaataa akka ta'eetiif warra isin duuba jiru garteemi jeeyinaatiif duubatti abdatti san fidadhuu kottu na asirra isin kaa'e hunda keessanuu nama sodaate isin qabuan ani kabajaan nama sodaadha malee humnaan dhufnaan abbummaan feetanuu kottaa isin hundinuu si warreen fakkaataan isin duuba jiru hundi keessanuu kottaa amma immoo dhimma ilmoo tiyyaa irraa qabdan garteemi takkatti mana irraa qabdan takkatti gaafa himaniin asiisanuu isin gadi dhiisu mootummattiin kan fuula kee duratti yoon si qabee akkanatti tamaam hanqaatti asirra fiidiyoo naa marte tana hanqaatti na gubde kana si gubee harka mootummaa sin kanneen hojii fuularra na tufe hanqaatti takkarra lama urjii na dhiisi jee na dhiisuu itti kana sodaaf si qarachuun jiru bantalan sodaaf si qarachuutti hin jiru sodaaf waan isa qardu seete sodaaf si qarachuutti hin jiru jaafi sagalee si wal fakkaate malee mana amati amma hirribaa kaate amma booda waa'ee duniyaa maqaan dhayin gabbii duniyaarra duniyaan jaarsisii ta'utti deemtan duniyaan jaarsisii ta'utti deemoo maal na qabda moo dhimma maal na qabda duniyaa kan ichaaltuuf dhaabii waa'ee duniyaarra booda naashida yoona laqaaqee mana kana si fidee tamaa rifeensa duniyaatiin kaanchitti fannista keettan san garteemi rifeensa keessan kaanchittiin fannifamin odoo akkas jettanii anaaf dhaadattanii dhaadannoon ta'insa isinirraan dalagin ani nin du'e moo hirriibattiin jiran qaysa rifeensa kiyya kaanchitti moo zaraaratti na fannistan ani nun du'e meefa isiisanis fidadhuu koo takka sissiqinaadhaa jettu sanis fidadhuu koo manaamtitti akka ta'eeti ta'eef jalaa baddi fidadhuu koo qama duraa isi jirta jiimme rafu jirti amma hirriibaa kaate hojiin yoo raftee jiraattellee anaa hirriibaa si kaasa kottu jiin tanaadhaa jettu saniin anaa hirriibaa si kaasa kottu jiin laalli balaa akka ta'eeti saniin kottu jiin laalli balaa akka ta'eeti amma hirriibaa kaate saniin kottu jiin duniyaa miti tawaa gootan if jalaan badinaa tamaam jecha ati ette san arraba irra na arrabsisan yoo si bee hin irraanfatin yaa hattitti hin irraanfatin arra fiidiyoo keessa na xuyxe san guyyaa takka harka kiyyanuma seentaa gaafa harka kiyya seente goda si fuudhu goda seentu bichaa laalladhu urjii gaafa san numa waywaatin
numa waywaatin goduma si fuudhu bichaa laalladhu yaa manamtitti amma irrii baakaate ana waan gootaan hanqati waan gootu hanqasii fakkaattuun akka ta'etti waan gootaan arrafuttiin jira yookaan dachiidhooteen hodhu jiraan dachiidhooteen hodhu jira hottu boru hottu laasirra si galaa hin banaati yoo dhalaa taate fakkaata akka teessanii guututti qabadhaa hottaati bikkaan hin jiru hottaa fakkaattuu akka ta'etti qabadhuuti bikkaan hin jiru hottu yoo naan hulaas jalaa banu hojii kasi fuuldura natu bisan ogsan booda duniyaan sodaattuudha mana siitti dhaqeetiin hulaan irraa banuu diddeeji takka anumaattu mamaa takkaas sumaattu mamaatiin sodaatiin hottu atis dhalaanis dhalaadha isii kalee siqina akkas godhatu sanis fidadhu hottu yoo onnee qabaatte isii kalee siqina akkas godhatu sanis fidadhu hottu ani duniyaan tooma agartan tana tateessu mul'attu ta dhaabbattu mul'attu yaa manaamtitti yoodha funyaan keessan akkanas funyaan keessan sirraa murin hojii walirra na tube dhaadannaa arra naadatte arrabni arra na arrabsee kuni akkana siiba dansayin ijoolleen mana jiranii yoo onnee qabaatte fakkaataa warra iftuubatti awwaaltanii teessan kan dhaaddattisan fidadhaa hottaa takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya duniyaa maali yoonan karaxa jiraadhes karaxa kanarraa taayinaan ja'a akkaan karaxa hin qabne ittiin beeka yoon dhiises wanti minniin bona dhalatteetu na dhiisu diddee jirti.